Qaama saalaa kiyya baqaqsanii. Ani maqaan kiyyaa Hasanaat jedhama. Kanan dhaladheetti guddadhe Jiituu Magariituu Oromiyaa keessatti. Barnoota kiyyas kutaa 1 hanga 8tti maatii koo biratti, kutaa 8 hanga 10tti immoo haadhaaf abbaan koo boqotanii baradhee xumureera. Ana ijoollummaa kootti haati kiyya haadha isheetti na kennite. Na waliinis irri gara biraa akkoon kiyya kan guddistu ni turte. Obbolaan dhiiraa fi dhalaa haadha koos hedduun mana koo keessa jiru. Jechuun ijoollee ishee eessumoolii fi adaadolii koo jechuudha. Akkam utuma ta'eeyyuu haati ilmoo ishee of jalaa baastee namaaf otoo kennuu baattee baay'ee namatti tola. Haadha isheef miti eenyuuf yoo ta'edha. Ilmoo guddisuun kan bareedu abbaa masaafi. Akkoon koo anaaf gaariidha. Haa ta'uutii garuu adaadolii fi eessumooliin koo faana akkoo kiyyaa eeggatanii hin nareebu. Gaafa akkoon kiyya mana hin jirre anaan agabuu na bulchu. Mana keessa hojii kan jedhame hundumaa na hojjechiisu. Diidaas dhalaas hojii kan hojjetu anuma. Hanga umriin koo waggaa 7 guutuutti isaan bira turus haga har'aatti wanti hin dagadhe wanti isaan narratti raawwatan tokkollee hin jiru. Ani durba ta'us haa ta'uutii garuu durba ta'uu kiyya waan hin feeneef akka dhiiraatti maqaa dheeraan Kadir jedhanii na waamu. Rifeensa kiyya akka dhiiraatti narraa kukkutu. Bara kana surree godhachuun dhiiraafis dhalaafis homaa fakkaachuu dhiisus yeroo sana garuu ani dubartii ta'een surree dhiiraa malee anaan hin uffisanii. Anaan Kadir jedhanis mucaa ana waliin guddatu garuu warqii keenya jedhanii waamuuni. Haatii fi abbaan koo warruma na guddise natti fakkaata ture. Sababiinsaa immoo dhaladheen kanan of bare achumatti. Akkoon koo akka haadha kootti, abbaan manaa ishee immoo akka abbaa kootti ni ilaala. Haa ta'uutii garuu haadhaaf abbaa kiyya akka isaan hin taane kan hin bare. Guyyaa tokko adaadaan kiyya bishaan humna kiyyaan ol lagaa natti feetee mucucaadhee kufee jennaan bakkuma sanatti yeroo na reebdu haadhoo kiyya kan ta'e obboleessi koo lagatti na argaa. Maal godhi jettee reebdaanii wanta hin dandeenye itti feetee jedhee yeroo gaafatu maal si galchee badasiitii jettee obboleessa kiyya ari'uuf yeroo jettu ulee loon ittiin tiksuun adaadaa kiyyatti garagalfatee kottu inumaa har'aa kaastee mana sanatti hin deebitu haadha abbaa obbolaa kee waliin jiraattaa jedhee na fuudhee galee. Kanaan waan lagatte ta'e obboleessi kiyya haadhaaf abbaa kootti himuun haatiif abbaa koos kanaan booddee mana isaanii hin deemtu jechuun mana barnootaallee na galchanii kutaa 1ffaa galeen barachuun eegalee. Jireenyin mana akkoo kootti jiraadhee fi mana haadhaaf abbaa kootti jiraadhu garaa garaa. Otuu danda'amee dhala ofii namni biraa guddisuu baatee baay'ee gaariidha. Ijoollummaatti rakkoon karaa adaadolii fi eessumoolii koo narra gahaa ture. Hanga har'aatti jibbinsi isaanii keessa kootiin bannee baay'een isaan jibbaam. Haa ta'uutii garuu rakkinni waa hedduu nama barsiisa mitiire. Rakkoo sana hundumaa keessatti anis ijoollummaadhaan hubattuu ta'eera. Hangan barnoota koos kutaa 8 gahutti barattuu cimtuu akka dareettis akka mana barumsaattis badhaasa addatti hin argattudha. Haa ta'uutii garuu kutaa 8ffaa yeroon gahu abbaan kiyya dhukkubsatee addunyaa kanarraatii darbee baay'een tuqame. Torbee 2 booddee gara mana barumsaa deemeen barachuuf yaalus haa ta'uutii garuu akka durii ta'uun dadhabee. Barsiisonni kiyya hiriyoonni koo maal taatee dammaqinaan jedhu. Gaddi takkaa mana namaa seennaan dafee namaan gahu mitiire. Haati kiyya gadda abbaa koo otoo baay'istuu qormaata ministirii qoramuudhaaf torbeen 2 yeroo hafu haati kiyyas itti dabalamtee ijji keenya jaamee anis obboloonni koos arguu dadhabne. Waggaa tokko keessattis haadhaaf abbaa dhabuun baay'ee nutti ulfaate. Gaddi keenyi nurraa qooruu didee. Kanaan ni dirqisiisanii qoramuu qabdanaan jedhanii qormaata kutaa 8ffaa qabxii guddaa nan fida jedhee karoorsee kanan ture qorameen darbuufiyyuu qabxii xiqqoon hin darbee. Yeroon kutaa 9tti darbu obboloonni kiyya fuudha gahan qeen keenyi akka hin bittinnoofneef fuudhanii mana haadha keenyaa qabuu jalqabanii. Kutaa 9f 10 baadiyyaa waan hin jirreef magaala adaadaa koon jibbu tokko bira galeen barachuu eegalee. Ammas akkuma ijoollummaa koo heerumtee mana godhattee deebistee na dararti. Mana barumsaa akkan dhaqu gonkumaa hin barbaaddu. Haa ta'uutii
ta'uutii garuu barnoota koo waan hin jaalladhuuf guyyaa lamas guyyaa sadii safeen gara mana barnootaa deemaa. Kanaan yeroo tokko barsiisaan na barsiisu yeroo hedduu waan taafteef qormaata faayinaalii irran teessuu maatii kee fidii abbaa kee fidadhu jedhee na gaafata. Abbaan qabu jechuun natti ulfaate. Adaadaan kiyya immoo tole jettee mana barnootaa naaf hin deemtu. Obboloonni koo immoo kan jiran baadiyyaadha. Kanaan jaarsa abbaa kiyya beeku tokko daandii marraa qabeen gara mana barumsaatti fudhee. Jaarsi kun abbaa kiyyas beeka, maatii koos sirriitti beeka. Akkuman mana barnootaa gaheen barsiisaan kiyya kun jaarsa kanaan abbaa kiyya se'ee kunoo intalli keessan hin barattuu diida ijoollee dhiiraa waliin utaalaa ooltii itti dheekkamaa jedhee yeroo gaafatu anis maaf sobda yaa barsiisaa eessattin yeroo utaaluu na argiteetta mee barataan tokko abaluun diida baatee dhiira waliin utaalteetti naanaa jedhu jedheen irratti hin deebisee. Edaa naaf hin galle malee barsiisaan kun kaayyoo gara biraa anaaf qaba ture. Jaarsi na waliin dhufe mallatteessee kan barsiisaan kee dubbate dhugaasaa ta'u soba ati garuu seeraan qayyabadhu jedhee qarshii xiqqoollee naaf kennee deebi'ee deeme. Eega kana barsiisaan kun karaa hiriyaa koo dhufee gaaffii jaalalaa naaf dhiyeesse. Anis lakki hin barbaadu kaayyoon koo barnootaaf barnoota qofadha jedheen didee. Hangan kutaa 10ffaa baradhee xumurutti yeroo hunda otoo inni na rakkisuu barnoota koon xumure. Qabxii kutaa 10ffaas 3.8 ni fiddi jedhamee maatiin manni barumsaa keenyi otoo eegaa jiru ani garuu 1.8 fide. Qabxiin maatrikiis ana jalaa hafe. Obboleessi kiyya homaan gaddiin maallaqaan sin barsiisa naan jedhee. Anis kolleejjii seeneen barnoota IT barachuuf nan galmaa'e. Obboleessi kiyyas kaffaltii baatii jalqabaa akkuma naaf kanfaleen bor immoo oolmaa kana siif oolera naan jedhee natti fokkora jedhee sodaadheen barnoota sana addaan hin kute. Kanaan maal gootaree jedhee yeroo na gaafatu qorumsa kutaa 10ffaa qabsiiseen bara dhufu baradheen yuunivarsiitii seenaa jedheen deebiseefi. Haa ta'utii garuu kanaan utuu hin jiruu baatii 5ffaa keessa obboleessi kiyya hangafaa akkoo kiyya yookiin immoo wanta na guddisteef jalqaba haadha koo kan hin jedhu waliin mari'atee dargaggeessa biyya hambaa jiru tokkoof na kennanii. Kanaan natti himnaan eeyyama kiyya malee akkamittiin namaaf na kennitu mana barumsaatiiyyuu dargaggoota na rakkisan hedduu nan dideeraa jedheen deebiseefi. Kanaan isaanis biyya hambaa jiraa waggaa dheeraa jiraateeraa jireenya kees siif jijjiiraa jedhanii naaf deebisanii. Anis lakki hin ta'u yeroon jedhu fedhii keenyaan kana siif yaanneerra fedhii keetiin immoo kan barbaadde yaaduu dandeessaa bor kanan ta'e kana na godhan yoo jette garuu keessaan qabnu jechuun obboleessi kiyyaaf akkoon kiyya naaf deebisanii. Anis jireenya koof sodaadheen haatii fi abbaan koo waan boqotaniif toleen jedhee nama kanaaf na kennanii. Eega sanaatii akkan dhiira biraa waliin hin haasofneef bilbilas na harkaa fuudhanii akkan isa waliin haasoo jalqabuufis wal na barsiisanii. Turtii baatii 4 booddee maallaqa inni ergannaan ni kaasnuu fidanii. Anis kan saa ta'een biyya hambaa waan na jiruuf gara kiyyatti kottu naan jedhee. Anis tole jedheen hundaafuu heerumeeraatii gara saatti karaa galaanaa imala koon eegalee. Nagaanis baatii muraasa booddee wal arginee gaafan ijaan isa argu na wereeree. Kan bifa saamoo kan amalasaa jedhu mitiiree gaafa dubbatan yookiin bifan qabu yookiin immoo amalan qabu yookiin maatii isaaf hin ta'u yookiin hiriyaa isaaf hin ta'u akkanuma argitaniima nama sodaattan nama jibbitan jira mitiiree. Namni ani niikaa godhadhee fi baatii 4 guutuu bilbilaan waliin haasa'e amalaanis bifaanis jaldeessarra hin jiru. Haadha abbaa obbolaasa waliin nagaan qabu. Jalaa baduuf biyya kanaa ijoollee dhiiraa malee ijoollee dubartii naman beekuu hin qabu. Bitaanatti galee yaa rabbii nama kana akkamumattuu hammadheen waliin ciisa jedheen otuman sodaadhu ofitti na fudhatee. Waggaa dheeraa biyya hambaa tureera maallaqa qaba maatiin kiyya naan jedhanis yeroo na fudhate guyyoota muraasaaf mana namaa jala waliin bulaa turre. Mana kireeffachuullee hin danda'u. Ergan deemee itti dheekkameen kana yoo ta'uu baate sidhiiseen deema jedheen hojii jalqabsiisee ofiis hojjechuu eegaleen mana kireeffannee waliin jiraachuu eegallee hanga baatii 8tti takkaafillee ofitti sambunne. Turtii baatii
baatii 8 booddee hiriyoonni isaa gorsanii akkam dhalaa waliin haga kana teessee otootti hin bu'in turtaa jechuun akka inni na kunuunsuuf gorsanii erganii na kunuunsuu jalqabnaan anis jaalladhu eegaleen waliin ciisne. Kanaan maatii isaa waliin illee nagaan qabu mitire namni maatii isaa waliin nagaan qabne bultiif illee rakkisaadha. Yoo na waliin ta'uu barbaadde maatii kee waliin nagaa uumi jedheen maatii isaa waliin illee walitti araarse. Kanaan hojii hojjennuun milkoofnee maallaqa sorannee jennaan ani poolisii biyya kanaa sodaadhaa jiraachuurra waraqaan baafadha jedhee gara biyyaatti deebi'ee haga sanitti akka dhalasaatti nama na laalu abbaa kan naaf ta'u ijoollee dubaraa hiriyaa koo ta'anis kan qabu biratti na dhiisee deeme. Baay'ee sin turre waraqaa eeyyamaa baafatees gara Saawudiitti deebi'ee imalee waliin jiraachuu keenyatti fufne. Kanaan nama kana waliinis maatii taane. Abbaa manaa koo waliinis waggaa tokko yeroo waliin jiraannu nan ulfaa'ee fi ulfa ta'een naannoo baatii torbaa yeroon guutu mallattoon daa'ima gadameessa koo keessaa ittuu garaa duuban waliin jiraadha. Abbaan manaan koo akkan jibbu fooliinsaa akkanatti xiraa'oo na taasisee yeroon isa argu na bira ga'u na balaqqamaa na jibbisiisteetta narraa deemi hangan dahutti bakka biraa jiraadhu jedheen kadhadhaanii. Yeroo kana abbaan manaan koo maal jechuudha kuni dhala kana ofirraa baasii gati malee ani mana kiyya dhiiseen eessan deema jedheenaaf deebisaa. Yeroo kanaanis daa'ima koollee du'a taati malee hin baasuu yoo ati naaf guddisuu didde maatii kootti ergadheen horiillee eegdii fi jedheen deebisee fi kanaan otoon jiruu daa'imni gadameessa koo keessaa baatii 9 guutee har'a bor nandaa ciniinsuun koo ni dhufa jedheen eeggachaan otoon jiruu shoorxaan Saawudii manan jirutti dhuftee na qabdee mana hidhaatti na darbatte. Ulfaan hidhamuu miti kophaa ofii hidhamuun iyyuu baay'ee ulfaataa. Rifachuu sanaan ciniinsuun yerosuma na jalqabee halkan guyyaa walitti qabeen iyyaa. Warreen na waliin hidhaman namni dhukkubsatu jira maaloo jedhanii yeroo kadhatan isin warri Itoophiyaa amaluma keessanii sobdoota jedhanii didaniini. Guyyaa 8 mana hidhaa keessatti iyyaan ture. Kanaan booddee mucayyoon dubaraa tokko iyya guddaa keessa fuudhuun namni nu harkatti du'e jettee iyyite. Poolisni Saawudii hidhamtoota daddarbachaa gara kootti yeroo dhufan lubbuun xiqqoof na keessa jirti. Dafanii mana yaalaa na geessanii silaas afuura xiqqootu na keessa jira. Qoricha nama hadoochuu na waraananii otoon du'iin dafaa wal jechaa gulukoosii fi qoricha garaagaraa dugda kootti laphee kootti hidhanii qaama saalaa kiyya baqaqsuun daa'ima gadameessa koo keessaa baasanii. Qaamni kiyya kukkutamee nan da'ee gaafan of baru daa'imni gadameessa koo keessaa baheera. Qaamni saalaa kiyyas citee hodhameera. Daa'imni garuu ana bira hin jirtu. Daa'imni koo jedhee yeroon gaafadhu homaa namni naaf deebisu hin jiru. Wanta na jalaa miidhamte natti fakkaate. Otoon gaafadhu du'aasaa ta'u fayyaa ija daa'ima koo natti argisiisaa jedheen otoon kadhadhu ija daa'ima koo too natti hin argisiisiin guyyaa 6 na tursanii. Ergan abdii kutadhees daa'ima kiyya kunoo baay'ee dhukkubsatee ture. Otuu guyyaa sanaa ol turtaniittu ta'ee atis daa'imni kees lubbuudhaan hin haftanii jedhanii gara mana hidhaatti na deebisanii. Daheera uffatan jijjiirradhu hin qabu. Daa'imni koo wanta nyaatu wanta hodhu hin qabu. Harka qullaa na deebisanii. Dabalataan dhiigni narraa hin dhaabbanne moodasii hin qabu. Sanarratti mana hidhaa Saawudii kana keessa sabni keenyis sabni biraanis ni wal lolaa. Ni wal lolu toon taane foon ofii wal nyaata jechuun ni danda'ama. Guyyaan tokko guyyaan ittiin nagaan oolanii nagaan bulanii hin qabanii. Harma gogaa daa'ima kiyya hoosisaa guyyaa 20 mana fincaanii keessatti hin dabarse. Yeroo wal lolan hunduu wanta wal daddarbatuuf daa'imni koo na jalaa miidhamurra as foolii kanaan dhukkubsachuu wayya jedheen waliin mana fincaanii keessa bulaan ture. Bakkatti halagaan namaan itti daheen wanti hin darbine hin jiruutii guyyaan kunis narra dabarte. Dabareen kiyya gahee gara biyyaatti hin galee. Biyya gaheen abbaa manaa kiyyatti yeroon bilbilu maatii kiyya bira dhaqii jedhee na dirqisiise. Silaas heerumanii maatii ofii biratti deebi'uun xiqqoo nama qaanessa mitiire. Maatii haadhaaf abbaa manaa koo biran deeme. Turtii baatii 6 maatii isaa biran ture. Haa ta'uutii garuu turtii kana booddee abbaa manaa koo natti jijjiirame. Mucayyoon kee kashlabbeedha dhiira gara biraa waliin akka feete taatii jedhee abbaa ilmoo koo waliin wal na lolchiise. Kanaan abbaan ilmoo koos mana warra kootii bayitii mana warra keetii
keetti galiitii akka barbaadde ta'uu dandeessa naan jedhee. Haa ta'uutii garuu haati isaa anaaf haadha soddaa obboleettii abbaa kan naaf taatu lakkii yaantala koo hin galiinii ana biraan deemiinii erga ati naaf dhuftee manni koo natti ho'eeraa haa dubbatan haa jedhan danda'ii jaarsi kees gaafa dhufe nagaa godhatu jetteen amansiistee. Kanaan maatiin kiyyas maalirra jirti naan jechuun dhufanii na ilaalanii jireenyi akka naaf hin taane narratti baraniiru. Haa ta'uutii garuu icciitii koo dhoksachuuf hundumtuu nagaadha innis nagaadha anis nagaadha wanta dhabne wanta rakkanne tokkoyyuu hin qabnu jedheen amansiise. Yeroo kana isaanis gaafa rakkoo fi beelli mana kana keessatti kokkeessi qabu ofii kee nan rakkadhe jettee dubbataa na jedhanii deemanii. Abbaan abbaa manaa koo diina natti ta'ee utoo jiru abbaan manaan kiyya fuudhuu isaan dhagahee eenyuun immoo yoo fuudhe gaariidha anaan akka dhala isaatti kan ilaalu intala isaa waliin hiriyyaan ta'uuf intaluma isaa heerumsiisee fi bilbilas narraa cufatee nama kana waliin soddoomee hin dubbanne nan callisee. Haa ta'uutii garuu abbaan abbaa manaa koo akka ani deemuuf ofii haadha manaa gara biraallee waan qabuuf wanta nyaatamu haadha manaa isaa dhorkatee ana haati manaansaa fi daa'imni koo ni beelofne waan nyaannu waan dhugnu dhabne. Kanaan haati abbaa manaa koo yaantala koo gara warra keetti galii beeluudhaan ana waliin du'uu keerra obbolaa eessuma adaalolii si gargaaruu danda'an otoo qabduu asitti na waliin daa'ima kee waliin hin du'iinii jettee na gaafatte. Anis rakkoo kanarra jedheen gara warra kootti hin deebi'ee. Abbaan abbaa manaa koo kunoo nan godheef jaartii kee ishee ammaa fidachuu dandeessa ishee kana qeerraa ari'eera jedhee ilma isaaf bilbilee. Niikaan kan koo fi kan abbaa manaa koo walirraa waan hin buuneef daa'ima kan ittiin hin guddisu maallaqa naaf kennii jedheen gaafadhe. Inni na dinnaan jaarsummaa hiriyoota isaa fi soddaa isaa intala isaa haaraa fuudhe ittiin ergee. Soddaa isaa sodaa qarshii 20,000 naaf ergee. Kanaanis qarshii 20,000 sana qabadheen magaala galeen suuqii xiqqoo tokko banadhee otoon daa'ima koo guddifadhaa jiraadhu. Daa'imni koo waggaa 2 yeroo fixu karaa toora sooshaal miidiyaa abbaan manaan kiyya naaf bilbilee. Anis anarraa maal goota mucaa kee dubbisiin jedheeni. Yeroo kana inni mucaa kee yoo barbaadde qilee buusii gaafa rakkate gaafa beelofte gaafa daa'ima kee waan nyaachistuuf waan obaastu dhabdu as galagaltee na kadhattaa jedhee naaf deebise. Anis yoo barbaadde ofii ati qilee bu'uu dandeessaa mucaan koo dhimmatti qilee bu'uun qabu rakkadheen yoo si gaafadhe immoo akka dhiiraa dhaabadheen fincaa'aa ani dubartii mitii sii gadi yoon jiraadhee jedheen aareen bilbila irratti cufadhe. Kanaan aariin kun narraa dhaabbachuu didee obboleessa kiyyaan mucaa kiyya naaf guddisii gara biyya ambaatti deebi'een imalaa jedheen gaafadheeni. Innis tole jedhee mucaa adaadaa koo tokko waliin gara magaalaa Finfinnee paaspoortii fi piroosesii jalqabuuf nan deeme. Dubartii abbaa manaa hin qabneef abbuma fedhetu balbala ishee seenuu fedha mitiire. Mucaan adaadaa koo obboleessi kiyya taa'eef dhaabii magaalaa Finfinneetti na dhawwee siree bakka 2 hin qabu naan jedhee. Tole jedheen yeroon bulu halkan na qabachuuf ka'a sin ajjeesa jedhee na doorsisaa. Yaa rabbii kiyya jedheen otuman dhiphachaa halkan taa'ee buluu gaafa guyyaa sadaffaa halkan qixxee yookiin na waliin ciisi yookiin shaantaa kee qabadhu asii bahii jedhee na gaafate. Anis tole jedheen halkan qixxee shaantaa koo qabadheen isa biraa bahee namaaf safuudha. Paaspoortiin kiyya kan saffisaa waan na ta'eef naaf deebi'ee viizaa kiyya ergadheen biyyatti deebi'een guyyaa 5 boodee naaf deebi'ee. Rabbiif haa galatu rakkoo hundumaa moo'adheen irra aanee biyya ambaatti dalagachuun jalqabee. Maallaqa kiyyas walitti qabadheen gariin obbolaa koof gariin daa'ima koof gariin immoo mataa koof walitti qabachaan jira. Har'a daa'imni koo guddatee dargaggeessa ta'ee waggaa 9 guuteera. Akkuma kiyya durii barnootatti qaxaleedha. Kutaa 3ffaarraa gara kutaa 4ffaatti darbee. Anis ammagaa ija godhadheera mitiire. Abbaa manaa kiyyaan niikaa narraa buusii nan heerumaa jedhee yeroon gaafadhu lakkii sirraan buusuu anisiin hin dhiisne si dhiisuus hin barbaadu jedhee na didee. Mana seera amantaa keenyaattis himannaan ni waakkataa hin na didee. Kanaan utuma jedhu haadha manaa isaarraas adda bahee walitti deebinaa daa'ima keenyas waliin guddifannaa jedhee na kadhachaa jira. Ani garuu tole hin jenneefi kaleessa ni rakkatti na kadhatti karaatti dafti daa'ima ishee waliin ni beelofti jettee garaanatti jabaatte mitiire. Har'a kunoo ani qabeenyas
horadheera magaalaa Adaamaatii lafa kaaree 140 baadiyyaa magaalaa keenyaati immoo lafa kaaree 700 waliigalaan 840 qabaa siin ol malee siitii gadi jiraachaan jiru maallaqa haga kanaas ofirraan qabaa daa'imni kiyyas anis sin barbaannu ani kan hin fedhu niikaa kiyya akkanarraa buustu qofaa jedheen gaafatachaa jira. Alhamdulillah har'a yoon heerumuu barbaade heerumuu danda'a yoon dhiisuu barbaades dhiisuun danda'a. Rakkinni suni garuu kan ganamaan ijoollummaatti narra korte amma na waliin hin jirtu. Hammeenyii fi gara jabummaan abbaa manaa kiyyas deebisee matuma isaa miidhee haati isaa garuu haga har'aatti akka dhala isheetti na ilaalti gaafa rakkattes nan gargaaraan daa'ima koos yeroo yeroon deemtee na ilaalti. Abbaa manaa kiyyaaf maatii isaa kan walitti araarse duras anadha mitiiree amma immoo ilmi abbaa isaatiin situ dubbiin taani xaxuun haadha manaa koorraa gargar na baase otoo ani hin jibbiin situ narratti jibbee nama gaarii na harkaa baase jechuun wal lolanii wal jibbaniiru. Abbaan manaan kiyya isheen na dhiistuutii dhiira gara biraatti haa heerumtuutii dhufeen lubbuu kee balleessa jechuun abbaa isaatti dhaadata. Abbaan isaa akka sareetti mana isaatii kan na ari'e na beelessee daa'ima koo hagabuudhaan ajjeesuuf kan ture har'a maaloo ilma koo waliin wal nan dhabsiisiinii walitti deebi'aa anatu gidduu keessan seenee bultii keessan jeeqee jedhee jaarsi dulluma keessa kirkirfachaa jira. Kaardii guutanii sanuu kallachanaaf bilbilu sagalee isaanii ta'uu beeknaan irratti hin cufaamu. Dubbiin akka har'aan turre har'a ijji kiyya banamnaan abbaan manaan kiyyas qajeellootti na barbaade anaaf garuu du'a taati malee gonkumaa isatti hin deebi'u. Isin immoo yaada keessan naaf qoodaa. Ana obboleettii keessan biyya hambaarraati. Ulfaadhaa nagayaatti galatoomaa. Yoyyaa shamaa akkam jirtu kabajamtootaaf hordoftoota qophii keenya nagayaaf jaalalli tokkummaan bakka jirtan hundaatti hunda keessaniif haa ta'u jecha guyyaa irraallee seenaawwan nama barsiisanii keessaa tokko isiniif dubbiseen hin ka'a. Akka isin irraa barattaniif hubannoo cimaa ta'e tokko irraa argattan homaa shakkii tokko illee hin qabu. Obboleettii keenya seenaa kee kana nuuf qooduu keetiif guddaa galatoomi jecha laayik sheer sabskiraayib gochuun hordoftoonni qophii kanaallee ni jajjabeessaa jecha qophiin sa'aatii kanaaf isiniif qabadheen dhiyaadhe kanuma fakkaatti. Hanga yoonaatti yeroo keessan naaf kennitanii dhaggeeffachaa turuu keessaniitiif guddaa galatoomaa. Qophii gara biraatiin guyyaa borii hanga walitti deebinutti bakka jirtan maraan turtii gaarii horaa bulaa.